ni socho'i kana irratti ture harka dhibba keessaa 90 hin jiru facaanee akkasumatti jiraanne caccabaa turre asumatti akkuma amma isin agartan kana jiruu maqama san qabannee turre biiroon bichaan 35 irraa fudhatame har'a biiroo kadhataa jirraa gammaa akka harawaatitti kana keessa turre qabsoon kennaa uummata Oromoo irraan dheennu jenne keessatti hin galannee qabsoo itti fufaa turre har'a warri as keessa bahes dacha'ee warra arguu kennaaf galata guddaadha. Kabiraa akka dhaaba kennatitti dhaabni kenna tokkummaa bilisummaa Oromoo durumarraa qabee uummanni Oromoo tokko akka ta'u tokko malee bilisummaan akka hin argamne beekee waamisa kana sagantaan isaallee kanuma fuulduratti ilaaluu dandeettanii kana dhaabni kenna yaadni isaa uummanni Oromoo tokkoomee tokkuma malee bilisummaa akka hin arganne durumaan dursee lafa kaa'annee turre kanarratti qabsaa turre ammas qabsoon ammaarra tokkummaa fide kun waamisa kennas keessa jira kan ta'uu qaba kan jedhu sun hamilee kenna hamileen kennamuu guutamee jira uummanni Oromoo tokko ta'uu irratti tokkummaan ammoo maal of keessa qaba yoo jenne tokkummaan Oromoo hojii barbaachisaa qabsoo barbaachisaa wal dhageettii barbaachisaa guddaa xiqqaa wal dhaga'uu barbaachisaa kanaaf har'a marcumaa bareeda irra teenne kan jennu kun tokkummatu kana nu agarsiise duraan balbala tokkoyyuu seenuu hin dandeenye yoo miidiyaa irratti illee haasoyni keenya mul'attuu hin dandeenye keessaa haqama bakka hedduu irratti kana keessa turre ammas wanni barbaannu uummanni Oromoo tokko tahee qabsoo har'a fuuleffama argate kana bakkaan gaachuudhaaf irratti socho'uu qaba. Kanaaf har'a warri as jirtanis warri alaa gales warri barataan as keessa tures kan duraan qufa'uu hin dandeenye hafuura baafatee jira. Itti dhaabbata marattuyyuu itti hirmaatee qeerroon barataan yuunivarsiitii keessa jiru kan duraan harka yoo nuti hiixannu nu dubbisuu hin dandeenyetu as keessa jira. Kayoon ammoo nagaa gaafanne nu jala aduu dagalatu silkii qabatee as keessa ciisa har'a hireen kun eega argame at tokkummaa bilisummaa Oromoo ammas karoorri inni qabu tokkummaadhaan uummata kennaaf ofiifis nullee waan keessa jirruuf socho'aa irra godhame kana balbala irra saaqamte kana keessa seenne uummata kennaa irratti hirmaachifne ofiillee itti hirmaanne. Afaan qajeelaatiin anatu hagana gahaa anatu hagana anas irra taa'u marcumaa kana irratti irra taa'u hin barbaanne dhugaa yoo dubbanne maali namni yoo waan deemuuf san argate marcumaa irra taa'a karaa deemaa jirraa kanarratti hubate barataan barsiisaan warri ammootu siyaasaallee warri ammoo heera beekullee kanarratti akka deemu nu dhaamsa kenna baay'ee waan guddisee dubbadhu hin qabu. Dubbii miti har'a wal nu barbaachisu hojii waan ta'eef sagantaan dhaaba kenna kana qaba karoorri kenna kana qaba galatoomaa isin jechuu barbaada. Paartii walabummaa Oromoo. Uumaa miti asirraa hin calqaba akkuma dhaggeeffattan meeseejii kiyya dabarsuu barbaadeen jira ammas adara kan isiniin jedhu maalinni duubatti hin deeminaa seenaa nutti himina seenaa hin beekna walumaan turre seenaan keenya rakkoon keenya wanna nu hundumaa. Kafallee sun asiin nu gaheera garuu kara fuulduraa wanna yaaddan akka paartiitti maalinni bakka amma jirru kanarraa akkamitti kara fuulduraa deemuu dandeenya maaltu nu fuuldura jira tokko lama sadii afur shan oduu jettanii miidhagaa jechuu kooti
Please. Eshi ulfada calqaba. Galatoma anini addu tokkumma walabumma oromiya bakweetin yaad gababa kennu barbaada ogala manto kudura naf johwarille lendenit gloves yarka qamna turre arindelen arkdu wad ufanilen arkdu wad no gloves today akase chunkiya humne humna dontain matat jijiranne radu bichaye chukiya addi tokkumma walabumma oromiya jarmaut angafot manifi jarma manda tay tokra umame addu tokuma bilma ummat romo ka general waqo gusutin hoganam front for democratic oromia front for independence of democratic oromia ka general jarra bagadatin hoganam eneduma kallach walabuma oromia ka general kamal galchutin hoganam jarmoyoti kun saden tukumman ummat oromo barbachisada ummat oromo tokko mumale jarmat oromo qabdu humnu tokko taamale saromo wumu buun danda amu wumu fidun danda amanti jedu rakane addu tokkuma walabuma oromia jarretin akka programi siyasa ken isaturatit humnan saboromoti hireto kufin yenne yada turre jijirami jachisu dandaw jijirami ummat ken ak nujaru nugargaru dandawam bi kesat alatefi yad durasun lafkenne nagan bi kan kesat qabsawf dufne jirra bag daga wala garjet jijirami kun bua oromo of mal qabayo jenne sinjen tokofa faiz oromo ado himbekatin itfam tokodufe malifi angom biyitana harkilman oromo jira gargaramu qabat jarran oboleyan tentun yobi yakana bulchan gargaramu qaban yettu qabnan gargaramu qaban aktatafin oboleyan kenkana fretok horat gargaramu qaban amantiyettu qabna enkani karana gatin yokapsof not injenne ummat oromo jaru dandeenna wanito kanu bachu qabnu guddatefi humnata ata jechun indanta oromo yoma makumanje gurri guddinne harrelle worabisirran do arrejeda nu lakof sa milioni afurtam thanefi ummat jaba ta undanden ummat jaba yoinu ta undanden yo damakn yo jaran jaram jarmay ken yuhumnisay humnisi ken namo yo bua nu fidu danda yo interesti ken servi godu danda ekof hire argandaychu fre banajachu so kanaf ummat oromo kestenne ummat oromo walin dabanne ummat oromo jaru qabna amanti jedu rawan kanef jijiram kan jijiruf asrufne jechu wan hunda ol interesting sab oromo ak guddat tolchuf nagenni bi kan keset ak milan gaddabatu tolchuf dufne yechu we are going to end rule by law and the law should be above everybody I'm thinking awaji awajini awaji nambulchu birda barre ummati ken namis bulchu akni filatu dandaw akni nami niflat yo wabu hujachu fi dadab ummati ken busu dandaw hire akasi isab uf umuf jijiram kan birada bachu ufne chufedet kani
wanni bira jarmai ken ummati biyikana hundinu walqittuman jirachu dandahu qaba amanti yetuna tokmiloni afurtamishante tokmiloni sadithae as a human namoti biyikana kes jiran walqitte tawu qabane manaseratit yokan economic interest qabanirat yokan citizen biyikana tawurat walqitte tani ilalamu qabane amanti yetu qabna I think yo sa think inarra hindumatin numatera tabu qaba jechu fedeti wannan wu gargale sallale fsuni okay fayata gafif debi what debina ya tawish mamulat galatoma worra kana kopen sanin bay ne galate fanna akaknatte oromon akaitru fe walilalo sa bayen itgambade karako siyasa oromo ratto worojetanon numtu yada toko kabatani do toko kutani addadanistanan kanaratti walargu kenya baisen garato manje da worra kana kopesan ade kafao bakabu etani kafaon parti lemat walti debalame parti kongresi dr marara da nogano mufi parti federalist kanike obo bulcha demaksan ogenamu partin kongresi bara kurasa gal sadetami sadet umame itidabale mo partin federalisti mo bara kurasa gal sagaltami ja umame amma kumala mafati balbala dadara turre yerosana waliba turre waliba kana ke satrakna addadata turre oromo yo walitruftamale nutinu finanu jennan dirkamate walitrufne kumala ma favori ke jal kamne kafao tadeti kafaon kumala ma fja jal kabe kabso hama ke sature kabso noromoda baye chima ture hadda ture kabso kana ke satti kara wanitin jal kabe yemu addis ababa master plan ira jal kabe namni nui ammamati registry gone kamno namakumashan akalubun sani darbe ammasit fufajira kanaf amantan kenya hammamat qabson oromo doga ye kanjeru tuntein qabson oromo karaba alla rajirayna crossroad isajeren rakine gudda rajirayne ilalla oromo ni rarar oromo kumi millionin tokko manasagadise yeron nitrakatajiru kara yas loltun retbobate kara addadada lolli yemujru ke sajirra oromon qabso safite rejne waya nuwan inkamne fi tokumman oromo dadi mabasain qabson innamadu fe iddoga rejne kun tokumma oromo walduka tae bule horarra kae kabashawarra kae hamma dembidollo tae bayakara borana kabe hamma horrot oromo walubati tokumma saatu dufe walilale qabso sarat waligale jijjira masamma nui jijjira miru fere jedu kona du asaratti kanaf garase chitti oromon yo tokkote bicha dalagache u kanini dandawe daga kafaon ejjonno nui kamnu mana daddatenye iddo daddatenye oromo federali keset iddo isatawu akaballina satit akkaet kabenya satit akkaga humna satit oromon iddo isatawu yu argachu yo hindanda mate hundum tikenyo yo walidufne walduka wajjachu dandenye bichala kananach akwat akorma walilallaychu kanaf indamajru kun federalizmin akajrutitaye seritin bultikun akajrutitaye fulmatin nigrasiyachit ke satundum tukoda fudate filmati hakakabesakam demokratata biyana ke satakkan rufu barban hundum tisamirgisa seri jiru kunundum tojir olu kanene dandaw yo demokrasi injirat cara kana demokrasi rat hojetame hundum tolitrufe walintenye yuasofne hunduma chala qabso kana iddon gawon kan dandam oromon iddo barbadia kanene galu dandaw kanne itamanno yo oromon siyas oromor rawri bobban undum tolitrufani
waye oromo ratti faida mata ke nyawtun tayin faida oromo f kinini che hinadofti ta walitru feñi keñ yada dadda qabanne de mundande nyata kanafi hammadan damet oromon walitru fe walinte tokoyote tokuma oromo ratto jeta jirra hammanu dandamet worranu jini waligalu dandan ratt waligalla warrakani jinin mo walinimnu daga walitin darbannu oromo f kanima ba surat waligalle hojenna enne kana qabna kara dadda yero amma kan oromon politikan biya kanada siyasi biya kanada wasadi tujira tokko tokuma saduri de bisudaf kara dadda da kan oromo tamumata jiran ba enjiru kanaf jabanne yero kana ke set do oromo daf taw qabachu kanu dandenyu amma yu panali kanan kanan karaddu tokuma oromo ratiyo jenne lagachu dandenye jenneti kanafi worito kumaduri de bisubar badan kara dadada iyajiru hojetajiru kana wawal osinun qamdu fula fula tojetajiru isan kana tamitin entertaini gona kara garabran mo federalizmi na majiru kun chachabe akandi dongodanno yala majira kana ti federalizmi kanaf isan madu fe federalizmi kun iga oromon kana ndura irratiti duwe kanu feda kanaf nu federalistin kenya kana akkawaite genna serinamma murtaye jirukun nojjechisa oromof dimmabasa kanatif manasa nannosa qabeñesa hunduma esisu wandandof kana itibune himballesnu kanatif serri constitutional law ninamma jirukun yofo yow barbade lemfo yesinamale akkaita kawrakata wanidani arawit hig jedani kan andres sana sana tuntaini federalism ni hoji rolu kandadabe fi oromon dogo dadabe hamma matrakida bomulat ifam boda gafi fi debiratti kanafte tugutatu galatoma esh makankia minjunditi ne adabil summa oromo rai kube kana gu agartana siti tin to kojira adabil summa tokko mejedama seina sani heddu kesa debe do baccu ni barbadu adabil summa oromo baka dadda jira churra waniti malato ti nube te tu malata ay male ni adabil summa oromo ti adabil summa oromo ega barchartara di bahala dadda ti biyarra bahirra kase kapso bifa hunda ge gesa ture kapso ke kesamatu rekana kesatti ammo dien kana jijirama biyetti kesatti umamen kapso nuti alarra gonun kapso kerowan kenabi kesa godanin kapso sabononni jolleno pido kesa jiran godanin akasuma dabon biye kesa jiran godanin jijirama biyetti kana kesatti ufe kana fudannetinin gamma biyatti debine jijirama kana kamitti laltan kanje durratti tokko jijiramni kuni free kapso ilman oromoti jenne amanna free kapso ilman oromo amma qero amma kapso kana geggesani osontane ittifufin sa kapso adibil summa oromo bara general taddesa birruf arraka e lemokiltuf arraka e geggifamature free sanitu biqila sanitu free horate free sunammo jolle qero amma humna adina duro dabatani jijira makana umanta wan amannuf injifannon kun injifanno kenne jenne wan amannuf akka injifannon kun dubatti ndebine akka injifannon kun hin kolafamne wan dandeenu karana gaati ni qabsoyna qaama jijjira makana taane netinin gama biye kenna titi debine kanaf jijjira makana fooda debisuf oromo maka intane ummanno oromo oromon namma bulchuun dandawu biye bulchuun dandawu jadani maka ballesi san hunda kara itti fashal sisu dandeenun wan dandeenne goduf biye kana tidechane e gadufne ummata kenna dun wajjin bakka daddaati tolge daddaage gessa turre akka tasgabbin biye kana kesetti bu demokrasi biye ta kesetti umudaf nageen biye ta kesetti bu utu dursada kanaf qeerron keenna bulchin samajiru kana wajjin arka wal qabachuudan akkaata biye ta kesetti dura tasgabbin bu urratti akka dalagamu hangammas ummata keenna wajjin kana hasawature kana biyota bakka daddaati tekku margitan tasgabbin ogudaf naga boresudaf jijjirama ta'e kana deebisani kolaasuudhaaf warri tattaafatu hedduun akka jiru ni beeyna kanniin dura dhaabbachuudhaaf ammoo uummata keennatti dhugaa jiru itti himne nuufi paartiilee amma biyya bulchaa jiru jidduu garaagarummaan akka hin jirre
garaagarummaan ideolojii yoo jiraatellee har'atti ummata oromoo yookaan paartiilee oromoo jidduutti garaagarummaan akka hin jirre ummata keenya barsiisuudhaan miseensota keenya dabaloota keenyatti himuudhaan akkaataa itti qaama jijjiirama kanaa ta'an irratti dalagaa jirra tokko.